Gocha har'a heenan gootee warroonni akka kiyya sin gammachiise dhugaa rabbii heenan har'a waan ajaa'ibaa goote jechuudha dhugaa rabbiiti. Ani kan hin jedhu eendiin birrii nyaate moo akkamidha? Mee warra akka kiyyatti gurbaan sun eendiidha birrii laatettan gubboo wayii kennee fiirattan akka kiyyatti shakkitan jirtu ani baay'ee tokkoon shakke baay'ee jechuudha. Maaliif gochaanni gochaa jiru siruma jechuudha namaan galu wanti endiin gochaa jiru ani naan galle gurbaadhuma sanatu jechuudha. Isaaniin addaan baasuuf jedhee birrii wayii kenneef natti fakkaatan dhugaa rabbiin siniin jedhachuudha. Birrii wayii gubboo wayii laateef natti fakkaata. Maalidhaan inni akka seexanaa isa godhuu qoyyiin namicha seexana wajjiniin ta'ee akka seexanaa godhatu maaltu isa gasheessa qo'aa otoo ta'eeyyuu gara isaanii ta'uu qabamoo gilbit jedhee galabbaxamee gara isaan sanaa ta'uu qabatoo ta'eeyyuu utumayyuu ta'ee jechuudha. Heenani har'a maal akka isheen goote ilaala baay'ee na gammachiiste jechuudha. Har'a isheen isaan lamaanii walitti araarsuuf fiddee dhufte. Sababiin isaa beetasaba keessantu maatii keessan lamaantu walitti bu'aa. Yoo isin asii walitti buutan isaan immoo achi walitti bu'u waan ta'eef maaliyyuu yoo ta'e dhiiga keetii maaliyyuu yoo ta'e foon keetii waan ta'eef akkati addaan baatan hin barbaadu akkasiin wal loltan hin barbaadu akkasiin sababa kooteettanii addaan fagaattan hin barbaadu jettee amansiiftee jechuudha. Isa kadhatteetu fiddee dhufte jechuudha. Joosiin illee kana keessa lammataa deebinuun naani sababii kootti akka isaan wal lolanii taa'an hin barbaadu itti lamma heena sinii galeera. Sababa kiyya irratti akka isaan walitti bu'anii taa'an hin barbaadu. Maatiin isaanii achi immoo isaan walitti bu'uu danda'u waan ta'eef gidduu isaanii lamaaniitti araara buufnaa jette jechuudha heenan. Toleedhanii irratti walii galanii isaan immoo taphachaa turan iyyuu dhugaa guyyaa qalabatii faa akkamitti qalabatii nama sii godhuu barbaadda daa'imeen diimuu warqii barbaaddaadhanii heenan wajjin taphachaa turanii erkee fi heenan baay'ee fataachaa turan jechuudha duratoo isaanii nufin qalabatii irratti haasa'aa turaniinna heenan achirratti ani daa'imeen diin barbaada yookiin birriin barbaada malee warqiin jaaladhu jette jechuudha. Isarratti utuu taphachaa jiraniiti dhiisii waan hundumaa dhiisiiti ati dhiifama gaafadhu hangafa keeti waan ta'eef maatiin keessan sababii keessan lamaanitti yoo walitti bu'anii booda rakkoo biraa keessa galtu jettee amansiiste isheedhanii dhufanii kaanii namicha sana wajjiniin walii galee eendiin amma namicha sana jira shurshuraa jira jechuudha. Birrii wayii immoo irraa fudhateeraanii naaf hin galle malee amma namichi sun amma Amiir maal yaade beektanii heenuu ergi irraa adda baasee maarrajaan taane dubbii sobaa walitti cuccuburee isarraa adda baasee akka isa faana taatu barbaade. Heenan immoo toosarraa baateeyyuu isa faana hin taatu duuti malee jechuudha. Amala heenan beektu waan ta'eef utumayyuu ergi irraa adda baatee Amiir wajjiniin hin taatu obboleessa isaa wajjin hin taatu garuu inni akka kanatti yaadeetu isaaf ishee wal lolchiisuudhaa fi maarrajaan taane fidee dhufachuudha. Inni illee haa ta'u yoo maraatu durayyuu inaaffaa qabanatti naafa jedhee himeera yuuti. Erkiin iyyuu jechuudha. Indi maaltu fiigaa dhufee qabate jechuudha. Akkuma argitan viidiyoo irratti fiigaa dhufee qabate. Maaliif duras kanaan duras jaalallee qaba jedhee sitti meera. Garuu ati na dhaga'uu diddee jaalallee qabaa kana caalatti isatti hin siqiini gara caalatti isatti sittee tiriitiin godhiini iddoo isaaf hin kenniini irraa fagaadhu waan jiru asumatti dhaabii baqaa hin gaaminaa min jedhe jechuudha. Indiin akkuma argitanii booda karaa koo dhufee waan ta'eef akka wanti biraa uumamuun barbaadu. Kanaafuu dhuma amma jiru kanatti dhaabii kana caalatti isatti hin siqiini kana caala isa wajjiniin hin ta'ineedha. Namichi inni kun immoo habaaboo fidee dhufee mee akkam jettanii yaadure amma jiru. Isaanii waliin ta'ee otoo arganiiti ishee ammatoo dhuguma jaalallicha akkas ta'e inni kunoo gadi hin tasgabbaa'uure maal ta'u barbaachisee isa fida. Ani baay'een jaaladhaa dheeta babaa fidee fi dhufe inni immoo jechuudha. Heenan garuu erkiidhaan taragaaga'eette dhugaa taragaaga'ii waan jiru anuunan xumura taragaaga'eette taphaa boosaa fuutee harkatti bittiin isa goote jechuudha. Lafatti dibdee dhugaa waaqa baay'ee na gammachiiste asitti. Kana. من أين الصونة؟ خلي هذه ينفعي خلي هذا أحسن على البشو إلا هنا ست باهي دسنا قوتي شو باهي نجمع چيست جرسات هاتي تام إسا أمان تيتي شو هنا
Heena nama guutummaa guutuutti eenyuun amanteetti heerkee amantee jirti jechuudha. Guutummaa guutuutti heerkee amantee jirti. Isaan kun akka isaan xaxa wayii irratti xaxaa jiran galee fiira jechuudha. Heenanii galee fiiraanii harka fuutte taphaa boosaa gatte jechuudha. Ergi taragaaggeessite ergi taragaaggeessite isumarrayyuu immoo darbeenni dhiifama gaafachuu danda'an hin gaafadhoodhe hin fudhadhu dhiifama kee. Maatiin keenya achi yoo walitti bu'ee hin barbaaddaa yoo maal sila gooneef walitti bu'aa maatiin keenyaadha. Nuti maal gooneetu maatiin keenya walitti bu'aadha. Ishii immoo dhiisii isumayyuu hundumayyuu dhiisiiti. Dhiifama immoo harkaa fudhadhonnaan hin barbaadoodhe. Isumayyuu sanni balleessa deebi'ee heerkiin dhiisii obboleessa keetii hangafa keetii si olidha waan ta'eef dhiifama gaafadhotteen jechuudha heenuun. Inna dhiisedhanii dhiifama gaafachiifnan isumayyuu fudhadhoodhe. Inna si wajjinis hin taatoodheeni booda waan godhan namna xaxanii dhufanii jechuudha. Sagalee biyya isaa keessaa dubara abbaa ta'e sagalee qabsiiseetu intalli sagalee qabdee jirtummoo baay'een jaaladha. Ani ergi dhiisuu hin danda'u baay'een jaaladha. Si eegaan jira kootu deebi'ettee sagalee qabdee jechuudha. Sagalee sana dhimma itti yungoone jechuudha. Eenuuni dhimma itti yungoone sagalee sana dhaggeeffatte calluma jette jechuudha. Kanallee yoo dhageesse karaa kanallee fagaachuu dandeessi laata waan jedhamu yaadaniitu natti fakkaataani sagalicha dhageesse heenan dhimma isaattuun goone biraa qajeelte jechuudha. Kanaa boodatteetti ani isa jireenyi isaanii addaan fagaate walitti isaan deebisuudhaaf jedheeni sababii kotta akka isaan wal lolan hin barbaadu biyya namaa keessa dhufanii dheetanii tasgabbeessuu yookiin immoo walitti deebisuu fayyaalaa jira. Isinii guyyaa hundumaa maarrajaan biraa waan hin taane xaxxanii dhuftanii jireenya kiyya didduu. Akkani gammadee jiraadhuun barbaadaniiyyuu. Akkani haara galfadhee jiraadhuun barbaadanii har'aa booda ana biras isa biras hin ga'inaayyuu jette. Ela heenan maal jette amma achitti? Inni nama akkasii miti jette. Inni nama akkasii miti. Otoo nama akkasiitti ta'ee amma kana biyya kana keessa hin taa'u. Amma kana maatii isaa gatee biyya kana keessa hin taa'u. Nama akkasii miti akkasis hin godhotte. Ergiin immoo endiin immoo maanninnatiin isaanii amma eenyummaan isaanii amma baay'ee nama hawwisiisa. Gara laafeessa hewwaa fakkaata maal fakkaata. Garuu immoo jireenya dhokataa eenyummaa dhokataa amala dhokataa qaba waan ta'eef irraa fagaadhu jedhe jechuudha. Heenan immoo har'aa booda jireenya kiyya keessa hin dhufiinaa yoo ta'e kottanaafatti hin deemnattee herki harka qabattee furattee cillut jettee jechuudha. Baay'ee dasna goote mataa isaanii irra dhaabbattee hojii isaanii harkatti kashalee beeshuun ishee አንቺ ጎበስ ነሽ ሄነን ጌታ ትችላለሽ ጎበስ እንዳሰሙ እነሱ ጌታን nama arfudu garabbi akam jirtu hordoftoota seenuu YouTube nagaa keessanii nagaa dagalata waaqayyo baga nagaa taatanii qimamochee baga hojiirraa afuura galfattanii har'a fixattanii waan ta'eefillee biizii ta'ee jiraachuudhaan warri mana kanaaf haaraa taatan immoo subscribe laaginaa godhaa isiniin jedha qimamochee amma viidiyoo biraan deebinutti nagaa naa tura baay'ee